yoo jabaatti biyya kee irratti abbaa taate yoo laafte biyya kee irratti duuta. Nuti ammoo siif du'uuf qophiidha. Hiriiree tarree dhaabbannee irra du'aaf mindaa tokko malee bu'aa tokko malee mana farshoo teettee eessara waraanni bilisummaa Oromoo jettu. Ati eessarta? Eessa dhatte ati? Oromoo miti ati? Oromiyaa irra hin jirtu ati? Biyyee dhatte? Oromummaan kasit dhagame, rakkoon Oromoon keessartu kasit dhagame. Ergaa sadiin qabadhee dhufe. Ergaan inni jalqabaa warra Oromoo taatee ufii hunda teettee mana farshoo teettee eessara waraanni bilisummaa Oromoo jettu. Ati eessarta? Eessa dhatte ati? Oromoo miti ati? Oromiyaa irra hin jirtu ati? Biyyee dhatte? Konfii dhatte ati? Hin duute ati? Eessa baakeetii dhatte waraanni bilisummaa Oromoo eessara yoo Oromoo fixan jettu? Ati eessa dhatte? Tokko kan. Ati eessa dhatteeti eessarta jettee na gaafatta. Lafaan jiru yoo barbaadde tokko dhiira yoo taate kootu ilaali. Lama PP gaafadhu. Sitti mu lafaan jiru. Iddoo waan jirullee. Booneen dubbadha beekta. Kooreen dubbadha beekta. Dhiiga jaallan kootu na boonsa beekta. Lafee jaallan kootu na boonsa beekta. Sadarkaan irrattu na boonsa beekta abboo. Mana farshoo teettee eessara waraanni bilisummaa Oromoo. Isa lammataati. Sinna baasee abboo abbaa garaa gali ka jettu biyyee abbaa keetti gali. Konfitti gali sinna galcha. Sinna ergee gaafna ergitu. Akeekan qaba, kaayyoon qaba. Mana balbalan qabne bosona keessan gala malee akeekaaf kaayyoo heeraaf seeraan qababe. Waan ittiin bulu qababe. Waan hambayeef qababe. Kaayyoon qababe. Hoggana urjiin qababe. Hoggana naafii miti addunyaaf ta'u qababe. Hoggana hattuu miti beeku hogganni hin qabu. Urjiilee qababe. Warra garaaf mindaaf osoo hin taane Oromummaa isaaniitiif, seenaa isaaniitiif, saba isaaniitiif beelaanii dheebotan qabaabe sinna galcha. Ani milishaadha. Kan koottu gali naan jettu biyya abbaa keetti gali. Anaan koottu galetta ofiiyyuu qeetti galtu dhabdee saamamuu jirta. Warqii haganaa na saamanii mana kiyya cabsanii sichi cabda. Siika Oromoo cabse. Abbaa garaa. Biyya abbaa keetti gali konkaa sinna galcha. Isa sadaffaadha dhageeffadhu. Ergaa sadaffaan qabadheeru. Woboon ati balleessitee Oromiyaa bilisoomsitu hin jiru. Woboo balleessa baduu jirta. Aboo gowwaa. Waraana mootummaa. PP dhageeffadhu. 30 dhukaaftee 60 baattee kaambii laalteen kaatin. Kaayyoo laali. Kaayyoo laalii wareegami. Kaayyoo laalii kufi. Kaayyoo laalii du'i. Dhageessaami. Kaayyoo laalii wareegami. Kaayyoo laaliitii du'i. Kana si barbaachisa. Kun siin ta'u yoo ta'e akkasii ta'u sii tolcha koottatu. Abboo ijoollee Oromoo keessaa'u dhalaan keessaa'u aboo kadhuu nyaadhu. Waraan bilisummaa Oromootiin loluun dhufin. Waraan bilisummaa Oromoon balleessitu hin baddaa. Beektaa wanti kolfee boonee sitti himuu beektaa. Akka Oromoonii ka dhalatee lafa jiru miti ka garaa jiru abaa'ota hin beekaa. Gowwaa. Ati gowwaa waan taateef kaata. Hogganoota gurguddoo keetti beektaa meeshaa ati baadhattee dhuftu natti hima.
Kanaafan biyyee nyaachisa. Biyyee nyaata sichis. Hima didduu doon didduu jedhan sanii beekta. Obboleessi kiyya obboleettiitiya. Sigaa baabura tortora mootummaa tortora faanan tortorin. Mootummaa qawween harkatti moofe mootummaa sammuun doome faanan doomin. Ijoollee inumaa bar inumaa jaalmarroo qee gufee taabee mana farsoo teette jaalabdii kee gufee taabee mana farsoo teette jaallan gurguddoo qee gufee taabee jaalgammeefaa qee gufee taabarate mana farsoo teette ijoollee bosona jaarsumaan araaramnee gala aboo siifimu gowwaa oromummaanii sabboonummaanii hojii kee gocha kee dhiiga kee waraanni bilisummaa Oromoo waan qawwee lafaa kaaseef qaba waan loluuf qaba waan baheef qaba waan isa galchu qaba isa dhumaa waan nan sidhaammadhu waan isitti madhu doolleeni an Oromoodha ofiin jecha an Oromoodha jedhaa ol baatee qixxaa nyaattu hanqiftee mandara haadha keetii teettee mana farshoo keessa teettee daandii irra deemtee mana alagaa ooltee waan alagaan sitti fuutee suuraa gootaatiin taphattu. Kutaadhaan taphattu gandaan taphattu. Aboo kan dhaladhe Arsiitti ani beekta. Kan qabsaa jiru jiddu galatti Qeetaa Addasaa Birruutti isan naaf wareegame lafa sanitti wareegama. Haadha Salaalee jirtutti haadha kooti. Haadha Wallagga jirtutti haadha kooti. Haadha Arsii jirtutti haadha kooti. Manaa gadi hin baatu siree abbaan kee irra si dhalche irra teettee gandaa wal qoodda abboo. Kanatu bilisummaa nu dhoobe. Eega gandaa wal qooddee kaatee eessa waraanni bilisummaa Oromoo itti na gaafatta. Waraan bilisummaa Oromoo waraan gandaati miti. Waraan kutaati miti. Waraan lagaati miti abboo. Sitti akka kee gandaaf hin dhalanne beekta. Gandaaf hin duunu beekta. Oromoof duuna. Amma duunutti dhugaa jirtu dubbannee waan jirtu qabannee duuna beekta. Garaaf jennee mootummaa tortoraa kana faana bullu. Oppidiyoon tortortuun nun ajajju. Oppidiyoon tortortuun galaa oppidiyoo tortortuutiin hin gallu. Gowwaa. Waa malee miti kasitti maa jiru. Waa malee miti ka danfeesitti maa jiru. Inumaa dhiirri dhumee dhaltuu kan nutti ergaaranii bara. Shamara kan nutti ergaaranii bara. Joolleen nutti ergaaran joollee Oromootii bara. Oromoota Oromoo wal ajjeesaa raaga jettu. Hin dhaqin maan jenne maan dhooggi. Gowwa. Akka duunu, akka cabnu, akka miidhamnu, akka beelofnu, akka dheebonnu, akka rakkannu beennee baanee bara. Hin beekne ati kana. Sitti liqimsi yoo sii liqimfa. Sii liqimfamuu baatu si liqimsiisa. Akkatti si liqimsiisu hin jira. Kanaaf waanan sitti muka na'oo dhageesse itti fayyadam. Gali abboo kadhuu nyaadhu. Waraan bilisummaa Oromoo lola jettee laga kana gad hin deemin. Hallayyaa kana gad hin deemin. Na loluuf jettee. Sadarkaa ofii irra baddu irra jirta malee sadarkaa waraan bilisummaa Oromoo balleessitu irra hin jirtu. Kootu waraan bilisummaa Oromoo olii hidhuu lolii yoo dhiira taate. Isa dhumaa waan nasitti ilaamadhu. Ilmaan ayyaa, ilmaan Oromoo. Karoorroon alagaa biyyaa si baaftee. Qabsoo qabsaa irraa dhaaltee na dhaalchistee. Biyya ambaatti osoo biyyi kan kee warqii irraa saamamu mana fincaanii haruu jirtu. Biyya ormaatti beela'uu jirtu. Biyya ormaatti rakkachuu jirtu. Naaf jecha beelootti, naaf jecha biyya abbaati. Amma lubbuun kee wareegamtutti waraanni bilisummaa Oromoo akeekaaf kaayyoo isaa qabatee si wareegamuuf qophiidha.
ati ammoo laf jirtu tokkummaa Oromoo sabboonummaa Oromoo gandummaa keessaa bahi naannummaa keessaa bahi tiksi Oromoo sa'aatii walii boo'u miti sa'aatii waliin boo'u keessa jira. Wareegamuun siif aaraa miti buqqa'uun siif aaraa miti yoo jabaatte biyya kee irratti abbaataa ta'e yoo laafte biyya kee irratti duuta. Nuti ammoo siif du'uuf qophiidha. Hiriirree tarree dhaabbannee irra du'aaf mindaa tokko malee bu'aa tokko malee yaa gowwaa dhalate waraanni bilisummaa Oromoo waajjaa waliin qabsoo gaggeessaa buke beela waliin dheebuu waliin.